Ashima harkafune kamjirtu kabajamtota dawwatota echennan hodogu yarra qabanne jirra hododubisun kan simfana turwana bonno wabekote dorsa anga foto hodu godina harge ba bulchin samagala wadai fina na washetti raya etti sabya de guru didanjechun mani daldala hedun qamota nagenyatin samsamajrachun agahame dablat hodu kana rasta muhammad Godina Hararge Baha Bulchinsa Magala Awadai Fi Nannawa Isi Kesat Ogansi Magala Fi Kamman Nagenya Sababa De Garsa Raya Ittisabiyyatif Gumachu Kabdanjahon Mannen Delegach of Sisa Drachun Ragahame Magala Awadai Kesati Kamman Nagenya Rayan Ittisabiyya Egumsa Kesanif Lulujra Kanaf Isinis Gargarsa Tasasufi Kabdanjachun Mannen Delega Magalicha Kesati Argaman Kannenaka Suki Fi Manajimara De Demun Kannen Gargarsa Hin Kafalin Erati Chufa Akazaran Maddi Kenya Garasi Nuf Gabase Kanamales Bulchin Sichati Tibbana Darga Gota Waldeen Walitti Gurma On Jarenya Matasani Guyaguyan Gagge Pacha Mati isani jiraachi saaturan kannella kofsan torbataan oso isan kubahin kamne. Waldea kesa galmeson mannen jirenya dabalate mallaqa gudda esinef kannina jahani gara dirre waranati ofuf. Dirkisisa jiraachu maddi kenyakun dabalatan ifomse jira. Kanamales kaala insi jirenya kan durani chala dabale jira kan jaho jiraatan magala awaday. Ammaf makafi sagale nisa akkada gayamto himbar banne toko. Yero amma magala awaday ra egale gutu biyetti kesatte hawasni kanan rakacha akkajra ragaba. Magala awaday te kanan dura wantota gate nisani gadbuataan kesa wantota aka pasta fi so gidda dabalate. Meshalem bero halan ol dabale jira choto himama. Akka jiraatan kun himutti paastaan kanaan dura guutuun isaa qarshii 300 ture yeroo gabaabduu keessatti qarshii 700 kan seene meeshaaleen biroos hedduun akkasumatti qaalawee jiraachuu hima. Haaluma wal fakkaatuun godinuma Hararge Bahaa keessatti tan argamtu magaalaa Kombolchaa keessattis dirqamaan waraanummaa deemtan jechuun dargaggoota gidirsuun kan duraanii caalaa itti fufee jiraachuun dhagahame. Magala Kombolcha keessatti qaamman nageenya keessa humni addaa Oromiyaa iddoo ijoolleen dargaggoota walitti qabamuun itti wal arganitti manarra deemuun gaaffii tokko osoo hin gaafannetti fuudhanii gara dirree lolaatti geessaa jiraachuun ifoome. Kanarraa kan nafe Kombolchatti hawaasnis raayya ittisaatiif kan danda'u loon re'ee yookaan ammoo maallaqa gumaachuu fi qabdan jechuun doorsisa hamaa irraan ga'a akka jiran maddi keenya tokko eeruun uflaatee jira. Media HNN demi afaan arabaa cubsisuuf duula mootummaan Itoophiyaa eegale irratti Grenius Network ibsa baasee jira. Ibsaa Egrenius Network irraa kenname mootummaan Itoophiyaa egree miidiyaa irratti watwaate mootummaan Itoophiyaan tan sakaraata seente waan qabattuuf dhiiftu wal'aalte miidiyaa egree akka cufamuuf waan daqan yookaan bitamtoota isiitiin iyyatte iyyannaan isii kunis karaa toora feesbuukii barreessuutiin akka miidiyaa kana cufsiisan jala deemtoota isiitiif qajeelfama kennu dhaani kana godhuu keessatti hooggantoota mootummaa kan dhama'oo ta'an waan dubbataniif dhiisan hin beenne ta'uu dirreetti ibsaa xidhan akka qajeelfama hoogganni isaanii obbo Sulxaan Abbaa Gissaa jedhamu kennutti miidiyaan kun Ameerikaa keessatti hundeeffatte warra Masriitiin miindeeffame Itoophiyaa irratti dalagaa jedha. Yaanni kun doofummaa hooggantoota mootummaa tanaatiif namoota dharaan masakamuu ta'uu isaanii malee dhugaa takkaallee kan of keessaa hin qabne wanni kun addeessu yoo jiraate hojii miidiyaa kanaa tan mirga saba Oromoo addunyaatti mul'isuudhaaf hojjetu dhukkubbii mataa akka isaaniiti taate mataan dhukkubbiin kun ammoo hangaa dhoowutti amma miidiyaan keenya hojii isaa kan itti fufu ta'u dhaggeeffatoota keenyaaf ni mirkaneessina. Warra dharaan nu yakkuu barbaadu seeraan kan deebisaa kenninuuf ta'u ni mirkaneessina. Bulchiinsa Egree News Network irraa HNN Hagayyaa 5 bara 2021. Waraanni bilisummaa Oromoo zoonii giddu galeessaa mooraa waraana mootummaa irratti tarkaanfii fudhachuu beeksisee jira. Dabalatoota kanaaf beenyaa gammada.
Waraanni bilisummaa Oromoo zoonii giddu galeessaa mooraa waraana mootummaa irratti tarkaanfii fudhachuu beeksise. Waraanni bilisummaa Oromoo zoonii garagaraa keessaa socho'u wal waraansa waraana mootummaa Itiyoophiyaa waliin qabu jabeessee itti fufuun yeroodhaa gara yerootti injifannoo guddaa galmeessaa jiraachuun beekamaadha. Haaluma kanaan waraanni bilisummaa Oromoo zoonii giddu galeessa hagayya 5/2021 mooraa waraana mootummaa godina Salaalee Aanaa Kuyyuu magaalaa Gabra Gurraacha ganda duwwaa 2 keessa jiru irratti haleellaa raawwateen waraana federaalaaf kan naannoo ajjeesuun hedduu madeessuu beeksise jira. Torban kana waraanni bilisummaa Oromoo zoonii lixa Cibra, Odaa, Bulluu, godina Wallagga, Bahaa Aanaa, Haroo Limmuu, Gandaa, Uchaa magaalaa Gabaa Ayyaanaa keessatti haleellaa waraana mootummaa irratti raawwate 40 ol ajjeesu kanaan dura gabaasuun keenya ni yaadatama. Ameerikaan finciltoonni TPLF hambaalee laallibalaaf eegumsa akka taasisan gaafachuu ishee BBC'n gabaasee jira. Gabaasa BBC irraa arganne Alakee Jaldeessaatu dhiyeessa. Ameerikaan finciltoonni TPLF hambaalee laallibalaaf eegumsa akka taasisan gaafattee jiraachuun ifoomee jira. Ministeerri dhimma alaa Ameerikaan FBI's humnoonni Tigraay laallibalaa akka to'annoo isaanii jala galfatan gabaasaalee ba'an irraa arginee jira. TPLF hambaa seena qabeessa kanaaf eegumsa akka taasisuuf ni gaafanna jechuun ejjennoo mootummaa isaanii miidiyaaleef himanii jiran. Laallibalaan hambaawwan seenaa UNESCO'tti galmaan keessaa tokko yoo ta'u iddoo Itoophiyaanotaan hedduu leellifamuun finciltoonni TPLF gara magaalaa Laallibalaa kan bataskaanni seena qabeessa dhagaa tokkorraa bara durii tolfameetti argamu kan akka seenan kamisa kalee isaa beeksisanii jiran. Gama biraatiin amaarri 300,000 tilmaamamu sababa waraanni Tigraay naannoo amaaraa seeneef jalaa baqachuuf buqaa jiraachuun himamaa jira. Buqqaatonni kun mootummaafis addunyaafis ba'aa akka ta'es dubbatamaa jira. Istiraateejiif Tigraay difeensi foorsiidhaaf bakka gadi dhiisaa jirra jechuun soba adii dhugarraa fagaate akka ta'es keessa beektonni addeessanii jiran. Akkas jechuun beekaa of kuffisaa jirra akka jechuu ta'uunis dubbatamaa jira. Dhiibbaan sababa waraana uumamaa jiru kun yeroo dhiyootti biltiginnaa harka micciiree mariif akka teessu yoo hin goone carraan biraa aangawootni biltiginnaa baqachuudha jechuunis himamaa jira. Waldorgommii olimpiikii Tookiyoo Jaappaanitti adeemsifamaa jiruun atileetiin keenyaa Faith Kipyegon waldorgommii fiigicha meetira 1500 injifattee jirti. Dorgommii kanaan injifatti jedhamtee kan eegamaa turte atileetiin Oromoo biyya Niizerlaandi bakka bu'uun hirmaatti siifana san sadarkaa sadaffaa qabattee xumurte. Itoophiyaa bakka buute kan hirmaatti Fireewenii Gabra Egzaabir dorgommii kanaan 4ffaa qabachuun xumurtee jirti. Guyyoota muraasa dura dorgommii olimpiikii Tookiyoo meetira 1500 kan injifatte atileet Siifana San meedaaliyaa warqee 2ffaa argatti jedhamtee eegamtus otoo hin milkaa'iin haftee jirti. Siifan fiigicha kanaan sadarkaa 3ffaa qabattee xumurtus alaabaa faajjii biyya dhaloota ishee Oromiyaa mirmirtuun mootummaa lammii isheef qabdu agarsiiftee jirti. Miidiyaan HNN hayyootaaf namoota muuxannoo gahaa miidiyaa qabaniin kan hundaa'e. HNN karaa toora saatalaayitii gadaa bilisummaa chaanaaliin naayil saayitii irratti daawwachuu dandeessu. Miidiyaan sagalee uummata bal'aa HNN deeggaruuf karaa goofandimii banamee jiruun tumsaa jenna. Akkaawuntiin egeree niiwus neetwork TD baank duwwaa 3,5,5,3,8 2,3 nu qunnamoo yoo feetan karaa imeelii miidiyaa hnn456@gmail.com dhaamsanuuf kaa'uu dandeessu. Bulchiinsaa egeree miidiyaa neetwork irraa. Ayyaanni kabajamtoota daawwattoota HNN oduun keenya kan guyyaarraa kan hangasii ture oduu dubbisuun kan siin faana ture ana boonnaa waa beekamti. Ogeessi kaameraaf suur sagalee caalee guddataas nu faana ture isinis qophiilee HNN afaan biroo wajjin turte gaarii.